Ashamaar kafuuni kabajamtoota dhaggeeffattoota ilmaan Oromoo guutuu addunyaarra jirtan hundi keessanuu guyyaa har'aan kana gabaasa BBC'n afaan Oromoo qabatee bee tokko ilaalchisuudhaan waan takka mootummoota naannoo Oromiyaa ofiin warra cubbuudha kabajamtoota abbootii shiraati fi cubbuu jee obbo Taayyee Danda'a itti meeju warra taa'ee ummata keenyatti khijibu warra ummata keenya sobee ummata keenya haala kanaan boochisaa jiru waliif daddabarsuudhaan ummata keenya kana biraan akka geessan kabajaa fi ulfina isiniif qabnu wajjin isin yaadachiif kanatti aansuudhaan kabajamtootiin abbootii shiraa isaanawwan dhiiga namaa dhangalaasuudhaan cooma muratanii wiskii irratti habbuuqataa bulan jee Taayyee Danda'aadha including him dhaggeeffadhaa gabaasa BBC'n afaan Oromoo baase kana hanga tana duraa dhaggeeffadhaa boo ummata keenya kanatti hin taphatina dhiisaa balaa hongeetiin ummanni keenya kun dhumaa jira dhiisaa lola kana dhaabaa irraa rakkoo nageenyaa takka illee hin jirtu Oromiyaan bilisa taatee jirti shanee waan jaamu balleessinee jirra maarree jechi jettaniif irratti alba'aa turtan kijibduu hundi keessan mee eessa gaa waraanni bilisummaa Oromootis hafuura isin qabeen magaalaa hunda keessaa isin yaasee sababaa waraana bilisummaa Oromoo dadhabdaniif jecha gargaarsa dhoowwatanii tattaa'uu jiran jechuu obbo Shimallis Abdiisaa faan kabajamtootiin abbootii cubbuu obbo Shimallis Abdiisaa gabaasni guyyaa har'aan kanaa BBC'n afaan Oromoodhaa baase kun yoo dhuguma isin ilmaan namaatiif gartee quuqama qabna jettan taate isin ilaallata akka gabaasa kana keessatti dhagahaa jirrutti nama du'a ilmaan kiyyaa hin argu jechurraa kan ka'e odun allaaluu ilmaan kiyya beeltina jalatti fixurra anaatu du'a je'ee ufajjeese jira gabaasa ammaan tana isiniif dhiyeessuu deemnu kana keessa nama haati ilmoon tiyyatun lubbuun naa haa turtuu jechaaf guyyaa 4 osoo nyaata hin nyaatin midhaan xiqqishaa jiru ilmoo ishii afaanitti guurtee ufii garaa ishii sabbataan hidhattee gacciiftee daa'imni kichuun lubbuudhaan haftee haati garuu bakka raftetti lubbuun ishii dabartee gabaasni kun qabatee bee jechuudha. Kana qofaa miti kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya. Gabaasa kana keessatti wanni isin dhagahuudhaaf jirtan kabajamtootiin abbootiin shiraatu wanni isaan dhagahuudhaaf jiran ilmi namaa sababaa waan nyaatu dhaberraa kan ka'e baala mukaa akka nyaatee lubbuu isaa jiraachisaa jiruu fi akkasuma ammoo namoonni 38 olitti tilmaamamu kan naannoo san jiru yoo hatattamaan gargaarsa midhaan nyaataa kana hin argatin lubbuun isaanii balaa hamaadhaaf saaxilamoo akka taate gabaasa kana keessatti dhageessan jechuudha. Yaa kabajamtootii abbootii shiraa isaanawwan dhiiga ilmaan namaa kadhangala'e gubbaa dhaabbatuudhaan cooma muratee wiskii irratti habbuuqqatee halkan wasaasadhaan ba'atanii mana isatti galchaa jiran mana farsoorraa fuudhanii waan isin gartee ilmaan Oromoorraan gahaa jirtan dhaggeeffadha. Nuti bulchitoota ufiin jecha waanuma isin ilmaan namarraan gahaa jirtan kana dhaggeeffadha. Yaa kabajamtootii abbootii shiraa akkas jeegaa obbo Taayyee Danda'a. Kun hundi kan ta'e biyya keenya Oromiyaa keessatti waan kana salphiftanii hin laalinaa waliif daddabarsaa ummata keenya biraan gahaa ummata keenyaaf iyyaa sagalee tahaa rabbuma keessanii jaa daansii itti girtanii fi tapha itti girtan kana dhiisaame meeroontu yeroo qoosanii miti yaa obboleeyyan kiyyaa waliif dirmadhaa waliif garaa laafaa ilmaan Oromoodha. Yaa kabajamtootii abbootii shiraa yoo dhuguma gartaa ilmaan namaatiif kayaaddan taate ummanni kun furmaata hatattamaa barbaada. Nyaata hatattamaa barbaada sababa rakkoo nageenyaa dhaabbanni miti mootummaa ka ummata kanaa fi ummata bakka biraa jirutti karakkataa jiran gargaaraa turan ummata bakka garagaraatti sababaa hongeetiif rakkina hamaadhaaf saaxilamanii jiran ummanni gargaaraa ture dhaabbanni miti mootummaa tahan sababaa rakkoon nageenyaa jiruuf dhiisanii bahan gabaasni kun. Yaa kabajamtootii abbootii cubbuu obbo Shimallis obbo Fiqaaduu dhaggeeffadhaa. Gabaasni kun isin ilaalata. Duuba gabaasa kana argitanii tokkoon keessan odoo sheer hin goone yoo bira dabartan dhuguma isin hattuudha dhugaa walitti himna. Quuqama saba kanaan qabdan. Kuni dubbii siyaasaati miti kuni dubbii lubbuu ilmaan Oromooti. Dubbii lubbuu ilma namaati ka dubbataa jirru as keessatti jechaadha. Ummata kana haa dhaqqabnu karaa itti dhaqqabnu keessatti haa hojjennu gargaarsa karaa adda addaatiin haa goonu yaa ilmaan Oromoodha. Way gabaasni har'aan kana BBC'n afaan Oromoo qabatee bee akka malee nama gaddisiisa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya har'a gartee beelli ajjeeseetiin bule jaa daa'imni ganama gartee reeffa harma haadhaa odoo hootuu argamte haadha beelti ajjeefteeti bulte daa'imni ammoo haadha san harma hoodhaati argamte jaa gabaasni BBC'n afaan Oromoo qabatee bee confirmed gabaasa mirkanaa'ee jaa. Kana qofaa miti sababa beelaatiin namoota 12 oltu du'ee jaa bulchaan naannaa sanii aangaa mootummaarraa kan mirkanaa'e ka ummanni dubbataa jiru ammoo namoota 20 oltu sababa beelaatiin du'ee jechuudhaan BBC'n mirkaneeffatee jira akkamitti wanni kun ta'e maaltu ta'e jira mee dhaggeeffadha.
Godina Gujii aanaa Saabbaa Baruutti hawaasni gandoota baadiyyaa fageenya irra jiran keessatti sababa hongeetiin lubbuun namaa darbaa akka jiru jiraattonnii fi aangaan aanichaa BBC'tti himaniitiin jiru. Itti gaafatamaan waajjira buusaa gonfaa aanaa Saabbaa Baruu obbo Mokonaa Hoxxeesaa akka jedhanitti hanga ammaatti aanichatti namoonni 12 sababa beelaatiin lubbuu isaanii darbeetiin jira. Namoota lubbuun isaanii darbe keessaa ammoo harki caalaan daa'imman akka ta'ellee mirkaneeffataniitiin jiru. Haa ta'u malee jiraattonni BBC'n dubbise ammoo namoonni hanqina nyaataatiin lubbuu dhaban 20 akka gaan dubbataniitiin jiru. Taa'iiwwan gaddisiisoo du'a sababa beelaatiin namoonni du'e kana duuba jiranillee obbo Mokonaan BBC'tti himaniitiin jiru. Daa'imni reeffa harma haadhaa osoo hootuu argamtee maal taateeti? Aanaa Saabbaa Baruutti godina Dirree Saphaansaa gandoota sababa hongeetiin duuti namaa itti mudate keessaa ishee tokko muutaatu. Gandi kun magaalaa aanichaa Darmee irraa fageenya irratti kan argamtudha. Addee Dukkoo Xonaa ammoo maatii isaanii waliin ganda kana keessa jiraatu turani. Ganda hongeen rukutame kanatti gargaarsi namoomaalleen sababa rakkoo nageenyaatii fi daandiin hin jirreef erga qaqqabee tureetiin jira. Addee Dukkoon midhaan osoo hin nyaatin guyyoota lakkoofsisaniitiin turani. Daa'imni isaanii xiqqoon harma hootus ija isaanii duratti yoo beelli qoorum arguun ammoo dhiphina biraam isheetti uumeetiin ture. Haati kun midhaan xiqqoo argatan mucaa isaanii kan guyyaa lamaaf midhaan hin nyaatin afaan kaa'anii ofii isaaniitiin hagabuu gadi ciisanii akka turantu himamam. Isaan hirribaaf ciisanillee beelti ammoo itti hammaatuudhaan irra aanteem akka ishee yaaddetti ganama ka'uu osoo hin ta'in isheen ammoo achumaan haftee argamteem. Ganama yeroo maatiin ka'um mucaan xiqqaan Aadde Dukkoom harma haadhaa hodaatiin tureem. Aadde Dukkoon garuu lubbuun ishee hin jiru. Beelli isaan mo'atee lubbuun ishee baateetiin jirti. Mucaa xiqqaan ganama harma haadha lubbuun ishee hin jirree hodhum warra argetti rifaatuu guddoo dhaleetiin jira. Abbaa warra isaanii obbo Dheekkamaa Elemaa bilbilaan argachuudhaaf yaallullee sababa godinicha nitorkii gahaan hin jirreef nuuf hin milkoofne jedha BBC'n gabaasaa kana keessatti. Abbaa warraa of ajjeese gabaasni BBC kun itti fufa. Beelli gandoota aanaa Saabbaa Baruutti mudate kun seenaawwan gaddisiisoo hedduu kan uumaa jirudha. Seenaan abbaa ijoollee torbaa obbo Kureessoo Xannaas seenaam hedduu nama gaddisiisu kanuma aanaa kana keessatti mudate isa birooti jechuun BBC'n gabaasaatti fufam. Obbo Kureessaan abbaa warraa itti gaafatamummaan maatii bulchuu harka isaanii irra jiru ta'ullee sababa hongeetiin beelli maatii isaanii qoree itti gaafatamummaa isaanii bahuu dadhaban jedham. Erga gargaarsa sirnaan argachuu dadhabanii maatii isaanii tursiisuudhaaf yaalii ijibbaataa gochaa akka turanillee dubbatam. Ta'ullee beelli ija baasee maatii isaanitti dhufe isaan shororkeessee beela irratti dhiibbaa xiinsammuu isaaniitti uumeetiin tureem. Kanaaf jecha abbaan warraa kun murtee keessa deebii hin qabne ofirratti murteessuudhaaf yaadaniitiin turaniim. Ijoollee isaanii beelli qoraa jiru taa'anii ilaaluu hin dandeenyeem. Sababa kanarraa kan ka'es ofitti murteessan. Ijoollee kiyya yeroo beelli ajjeesu ija kootiin ilaaluurra du'uu naaf wayya jechuudhaan lubbuu isaanii balleessuudha dubbata gabaasni kuni. Namoonni gariin baalaa fi hundee mukaa nyaachaatii jiran jechuun gabaasni BBC ittuma fufam. Godina Gujii aanaa Saabbaa Baruutti jiraattonni gandoota akka Dirree Saphaansaa, ganda Saabbaa, Lola Leemuu fi gandoota Odee Talaalaa jedhamanitti namoonni beelaan du'an akka jiran ragaan waajjira buusaa gonfaa aanichaa ni ibsa. Obbo Nigaatuu Waajii jiraataa aanaa Saabbaa Baruu ganda Diidaa Dikkeeti. Akka isaan jiran sababa hongeetiin roobni ergaa fi waggaa lama ta'eetiin jira jechuudhaan dubbatam. Hawaasni aanichaa ammoo horsiisee bulaa waan ta'aniif jecham beellada isaanii bonni fixeetiin jiram. Amma ganda keenya kana keessatti beelli nama ajjeesaatiin jiram. Ganda keenya kana qofa miti nama beelli ajjeese 20 hin beeka jechuudhaan dubbatam. Wanti nyaatamu tokkolleen hin jiru. Namni ammam yoom duuna ofirratti eegaatiin jira jechuudhaan dubbatam. Isaan akkas jiranillee
waajirri busaa gonfaa aanichaa garuu namoota beelli ajjeese kanneen ragaa argate namoota 12 jechuudhaan dubbatam. Gargaarsi homtuun qaqqabaa hin jiru kan jedhan jiraataan kun namoonni amma lubbuu ofii isaanii turtiisuudhaaf jecha baalaa fi hundee mukaa nyaachuu jalqabaniitiin jiru jedham. Maatiin namni irraa du'e halkan tokko waan bulaliin hin qabanii har'ammoo boruu duunaa jechuudhaan tattaa'anii du'a eeggachaatiin jiru. Baala tokkootu jira inni nyaatamu sababa kanaaf jecha baala kana guuranii akka nyaataa jiran dubbatam. Morodaa kan jedhaniin hundee tokkos ni jiram. Isa faa lafa keessaa qotanii nyaachaa jiraachuu obbo Nigaatuun dubbataniitiin jiru. Jiraataan aanichaa kan biraa tokko kan maqaan isaa Kifilee qabaatu hawaasni aanaa sababa boruu gandoota baadiyyaa keessa jiru kun yoo qarqaarsi hatattamaa hin qaqqabin namni beelaan dhumuudhaaf jira jechuudhaan yaaddoo qaban ibsaniitiin jiru. Itti gaafatamaan waajjira buusaa gonofaa aanaa Saabbaa Biruu obbo Mokkonaa Hotteessaa sababa rakkoo nageenyaatiin dhaabbileen miti mootummaa hawaasa kana deeggaraa turan dhiisanii waan bahaniif jecha beelli kun daranuu akka mudatu taasiseetiin jira jechuudhaan dubbatam. Karaa mootummaatiin hawaasa kanaaf qarqaarsa dhiyeessuudhaaf yaaliin jiraatullee gandoonni jedhaman kun sababa rakkoo nageenyaatii fi rakkoo daandii irraa kan ka'e uummata kana beela kana irraa hambisuudhaaf hudhaa ta'uu dubbataniitiin jiru. Akka aanaa Saabbaa Biruutti namoonni 38 caalan beelaaf saaxilamummaa qabaachuu fi qarqaarsi hatattamaa kan isaan barbaachisu ta'uu himaniitiin jiru. Yoo kan qarqaarsi midhaan nyaataa kun hatattamaan hin qaqqabne garuu baay'inni namoota beelaan dhumuudhaaf jiranii haalaan dabaluu mala jechuudhaan rakkoo beelaa kana himaniitiin jiru. Dhimma kanarratti deebii gaafachuudhaaf buusaa gonofaa Oromiyaatti irra deddeebiidhaan bilbilullee sababa bilbila hin kaafneef deebii isaanii argachuu hin dandeenye jechuun BBC'n gabaasaa kana goolabam. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa rakkinni uummanni keenya yeroo ammaan kanaa keessa jiru kan hanga ammaatti dhaggeeffattan kanaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaa garuu badhaadhina jechuudhaan hanga ammaatti uummata keenya kana sobe. Haala kanaan uummanni keenya sababa rakkoo nyaataatiif dhumaa jiraachuu gamanumaan hundi keessan akka beeytan isin yaadachiisumaaf